haadha manaa hiikeera namichi maraattuudha mana keessa gala waan takka ofirra deebite sarratanya takka deebise takka naan taatu jedhee biiroo man irraa dhaqe kanarra ijoollee man biraa deebi kanarraa takka naan taatu jedhee deebise. Lammaffaa ana erganiif biiroo biraarraallee ta bira xalabate si galee ta bira xalabate biiroo biraarraallee yoo anamma ka'eetiin dhaqu ta biroollee taaksiidhaan buute taaksiirra tan akkana taaksii keessa laalee akkana lallaalee ka'ee lakkitun gurraattiidhaan hin barbaadu diimtuu barbaada jedhee ana na fuudhee ana birrii taaksiidhaan namicha kenninaan jedheetiin wannotti kenninaan jedhee fooqii tan akka namni hin argineef ilaala. Kireeffatee gala inni namichi kireeffatee gala kophaa bahee maatii irraa. Akka namni hin argineefi taaksii itti kenniiti liiftii doora torbaffaatu qadhuu kottu naan jedhee na biraa kute. Doora torbaffaatu qadhuu kottu jedhee na biraa kute. Gizee inni na biraa kutee jedhaniin kiyya maal godheere ishii jedhee faan ol kute. Gizee faan ol kutu ijoollee 4 qaba jedhee jira wannumaan takkittiin ijoollee jedhamtu mana keessa hin jirtu. Mana ijoolleen jirtu silaa wannoo laabaan uffanni waa meeqa jiraa miti. Bitaa laalee waan jiran mirga laalee waan jiran wanni tokko hin jiru. Taan ol galee barrattii qachi gadi godhe kulfattii irraa buqqifate. Aniin tiyya silkii tokko garaa keessaa qaba tokko harkarraa qaba. Tokko garaa keessaa qaba tokko harkarraa qaba. Shaantaa kiyya akkanatti harkatti rarraafadhee jira. Kaan ammoo uffata ammoo shaantaa xiqqoo harkaa qaban man cabbise. Laddatiyya waan qadhoo wayiiti laddatiyya fus. Zim jalaa waan takka ittiin dubbanne. Qaamni kiyya hundi narra ligidaa'e amma. Ta'inni onna galchee barrii irraa qulfii fuudhe qaamni narra ligidaa'e. Wanna takka wayin dubbadhe. Sat jalaa kilmaa takka hin dubbanne. Maammaan meeti qofan jedheen. Sargii dhattee haflaa dhattee ni dhufti naan jedhe. Maammaan osoo haflaadhaa dhuftu ganama isaa 7 ta'e osoo akkasitti taa'u. Na bira taa'a sigaaraa harkisaa maalii ta'a gara chuttaala gara na sottaala jidduu tana gara uttaala. Sa'a 7 yoo ta'e nyaata na ajajee alarraa nyaata na ajajee fidee shaayii wayitiif wanna fuulii wayii fidee taa'i kottu nyaadhu naan jedhe. Dide nyaata kanallee yoo wayin na nyaachisee hoo jedhe dide haganaan ijoolleedhaan ni haasa'e. Ijoolleen biroo akkamiin si fuudhan naan jedhan akkamiin na fuudharree akkaataan itti na fuudhan akkam ijoollee jalaa silkiin kaasu anitti dubbachuu sodaadhe. Xum jedheet maan jalaa jedhise as garagalee maal godhe isiniif fakkaate. Amma ganama yoo lafti bariite ol yaasee shaantaa uffata kana obboleetti tiyyatu deemuu barbaada isiidhaa kennee dhufaa meeshaa kiyya suma dhiifadheen jedheen. Abadan naan jedhe abadan. As garagalee ijoollee birootitti dawwalee yoo inni isinitti dawwalee waa isin jalaa dubbate akka waan naan loltanii godhadhaati. Anittiin deebi'a. Silkii tokkichallee itti kennee uffatallee shaantaa achi gatee kaartoona wayii misaalee kaartoona wayii fuudhee akkasi biraa bahe. Itti deebi'aaf osoo na eegu namichi sun galgaltee achitti hafte. Isinii galee tooftaa isin baasu wayiidha jechuudhaaf mokkoraa. Tooftaa isin baasu wayiidha jechuudha. Keessattuu amaanaa wanni ani isiniin jedhu. Mallaqa yoo dandeettan waan ji'a 2 harka qabadhaa. Yoo dandeettan waan ji'a takkaa harkaa inuma dhabina. Inuma hin dhabina. Chaarjii silkii feetu baadiyyaa feete magaalaa feete keessa jira. Chaarjii mallaqa rabbi nuuf gubba sodaadha. Lubbuu teessan eeggadha. Lubbuu teessan harka isin irraa muranii isin gataa jirani mana yaalaatitti. Bishaan isaan isin kennan waan nyaata isaan isinitti kennan sardamtanii waan murteessinaa. Mana yaalaa yoo seentaniitiin jettan koottuu farrame akkana ta'uu qabdaa yoo siin jedhan hin farramin. Farramte jechuun atin bakka mana yaalaa ol si galchanitti farramte jechuun yoo du'es yoo jiraadhes itti gaafatamaan anaa fi ana qofa jetteef wannoo kenniteef jechuudha. Of eeggannoo guddaa godhaa. Koo farrami jennaan firmaan kun akka maal ta'e haga adda baafattanii zim jettanii farramina. Zarii qabdan nama qabdan lakkoofsa guuttadhaati si kaardii guuttadhaati hello bakka akkanaatitti waan akkanaa kana naan jechuu jiran. Waan akkanaa kana na godhu jiran. Siigalee waan akkanaa kanaaf akkana godhi naan jechuu jiran. Adda baafadhaa hin jedhina. Wanni rabbi fide wanni rabbi dhufte.
Ufeeggannoo guddaa godha. Ufeeggannoo guddaa. Rabbiin tissee haadhaaf abbaa keessanitti rabbiin nagaan isin haa galchu. Diqqaa guddaa keessa. Wallahi tissee taani ammoo ijoolleen keenna shamaraa waan isinidha. Ati dubartiidha. Gabbaatee halkanii sa'aatii Itoophiyaa sa'aatii 3 booda deemteen toltu. Unkaan biyya kan kee keessattuu hin toltu. Gaafa arabni lafa fagoo siin deemte kootu udaan kiyya kana qalqalli yoo arabni siin jette ishii jedhi qalqalli. Kootu udaan kiyya kana qalqalli yoo siin jette ishii. Achii gaafa lafa ifaatitti ol baate ammoo mala laalladhu. Gaafa siin lafa fagoo lafa hamtuu wayii siin deemte lafa hamtuu wayii siin deemte jedhiiti koo udaan kiyya kana qalqalli yoo siin jette akka ijaan arginetti ija duruun fadhu qalqalli. Gaafa siin wanna itti. Lafa fagoo arabaa waliin gaafa deemtan tsabaayii tola. Tsabaayii tola. Gaafa jarri lafa fagootti si galchite yooma isiin lafa fagootti fuutee siin galte iyyuu sababaa barbaadadhu gara magaalaa ol siqi. Gaafa waa amallee isin galan hin sossodaatina. Hin sossodaatina. Barama girrisaan tiktokii irraa kun girrisaan isin argitan ka miidiyaa irraa kun guyyaa itti aanuufillee waasii godhuu dhabu. Sa'aatii gir jedhee nama 10,000 5,000 jiru sanii mawaasii godha beeki miira saniin. Gaafa guyyaa lammataa hin jirre malee. Gaafa guyyaa lammataa achi buutee dhabda malee sa'aatii sanitti kootaas daddarbaa yoo jette birrii 1,200 tan ilma irraa fuuta. Birra Itoophiyaa jechuudha. Sinii galee sa'aatii sanitti jechuudha. Sa'aatii lammataa hin argine malee guyyaa lammataa hin argine malee. Gatii kana ta'eef maal gootan isin? Gaafa bakka rakkoo wayii jirtan jabaadhaa ofumarratti gajjabaadhaa. Ofumarratti gajjima. Sodaan akka qaama keessan keessatti hin argamu. Wallahi ijoolleen kuweetii jirtan yoo qabeettan taate ijoolleen kuweetii jirtan. Ani gaafa kuweetiin jiru jechuudha. Namittiin halkan keessaa sa'aatii naannoo sa'a 8tti maskootiidhaan bu'inaan jette. Namichi du'aaniyyaa jira. Du'aaniyyaa keessa darbanii ala bayan. Du'aaniyyaa keessa balbala du'aaniyyaa keessa darbanii karaa binatti argu. Du'aaniyyaa keessa darbanii alatti bayan. Sinii galee du'aaniyyaa keessa darbanii ala gabbayanii namichi na jaalata. Ilmoo 2 qabaa. Namichi nama nagaa wayiiti. Yeroo du'aaniyyaa keessa bahee jedha namichi na argaa mitiire. Namichi galgala lafti du'aaniyyaa ta'aa jira. Akkamitti na baafte akka ganna darbituu hin dhabdi rakkatte. Maan naan jette maskootiin bahi naan jette. Maskootiin bahii je hankee arguun fedhu deemi naan jette. Maskootiin bahii. Laalame. Achi jette ennaani waan biraa hin dubbanne kadhadhe. Imimmaan kana hin jedhee kadhadhe. Na didde. Namichi dawwaltee kilaasitti ol koottu jette anaan ammoo balbala gadi baatee deemi naan jette. Ija tiyya foo deemi naan jette si arguun barbaadu. Ija tiyya foo. Halkanii sa'aatii 8 eessa abbaa kiyyaan naqamee na hima. Bakki ani irraa bahe kunno jaaraa eessarraa dhufe ani. Bakka biroo irraa. Bakki an jiru bakka biraati. Bakki an ijoollee beeku kunno eessa. Deemsa yoo xiqqaate sa'aatii 2. Eessa dhaqa ishii na hima. Nama biraa hin beeku. Wanni godhu hin jiru. Eessa abbaa kiyyaa dhaqa. Achiin maal godhe gabbahee makiinaan namichaa duddi qullaadha. Hoolaa itti fe'anii baadiyyaa nyaata hoolaa nama kanatti fe'anii makiinaa namichaa ka dudda qullaa san keessa gabbahee taa'ee achi keessa. Makiinaa hoolaa guyyaa fe'aa oolu san keessa taa'e. Ganama gidee sa'aatii 7 taate achirraa gabbahee abaayaa takkitti ofirraa qaba. Silippeerii kushiinaan hojjedhu ofirraa qaba. Achii gabbahee dukkaanaa dhaqee kaardii itti guuttadhee dawwaladhe ijoollee. Dhufnee si fuudhuu hin dandeenyu naan jedhan. Dhufnee si fuudhuu hin dandeenyu naan jedhan. Argitanii? Dhufnee si fuudhuu hin dandeenyu naan jedhan. Dhufanii na fuudhuu hin danda'anii miti ree maal abbaa kiyyaan godhaddaree karaa irra bahi naan jedhan. Karaa irratti. Gaxaa jaaraa jechuun hin beektanii gaxaa jechuun beektanii ijoolleen kuweetii jaaraa gaxaa 8 qabalee 8 keessaa 7 keessaa bahee hanga 8 moo 9 lukaan deeme. Lafa ganamaa san keessa bitaan laalu mirga laalu akkanuma qajeeleetumaan karaa kana.
Taaksiin kun torbana irra martee, saddeena irra martee, ol martee, gammartee, ol martee, gammartee, ol martee, gammartee. Irfoonii gurra kaayadhe, abaayaa keessaan irfoonii asiin ol kaayadhe, irratti maxxamadhe, gizee arabni na bira geette hin dubbadhu, gizee kaanni haasaa ofii karaa ni deema. Ganama sa'aatii jihamu akka. Akkasitti marraa meeqadharra martee akka rabbi beekuun na fuudhan. Akka rabbi beekuun. Kan qorri garaa na bokosse. Kan qorri garaa na bokosse. Maaliif isiniin jedha gaafa bakka takka irraa bakka takka baatan tokkoffaa mallaqa harkaan dhabina. Mallaqa gaafa biyya ergitan mallaqa ji'a takkaa inuma harka qabadha. Mallaqa ji'a takkaa waan biraa isiniin dhaamu. Araba bira waggaa 7 dalageera, waggaa 8 dalageera, waggaa 9 dalageera jecha jedhu sammuu keessa baafadha. Arabni bineensaa yaa obboleeyyanti. Waggaa 10 illee bira daladdee gaafa jette gaafuma ciisi ka'e haa jedhes nyaata. Gaafuma si ka'e haa. Waggaa 10 bira dalagi ilma isaaniititti fuudhi, intala isaaniititti fuudhi, gaafuma lafa olus ka'e bineensa arabni. Gaafumati waan tokko goote bineensa. Gaafumati waan takka goote. Intala tiyya guddiftee ilma kiyya guddifteen hin jiru. Sigalee hin jiru. Gatii kana ta'eefi tokkoffaa dhabdanii mindaa ji'a takkaa harkaa hin dhabina du'a bada. Wallaahi abbaan keessanii fi haati keessanii du'aarti yoo jedhan haa du'ani. Yoo du'aarti siin jedhan haa du'ani. Isaan yoo du'an reefa ho'a biyya galaa bara abbaaf argaan itti boo'ee fi ati ammoo obboleetti tiyya osoo hadha karaa makiinaa irratti gatamte akkuma dheengadda argitan san mucayyoo dheengadda argitan ta'u wallaggaa san jechuudha. Akkasitti akka nama qoraan cabsuutitti luka isii cabsanii irraa muranii buusanii haadha isii lafatti gatan san jechuudha. Lafatti gatan san. Si gala miti. Gatii kana ta'eef yoo dandeettan birrii ji'a takkaa harka qabachuu. Birrii ji'a takkaa. Lammaffaa silkiin teessan tun yoo chaarjii kadaftee fixattu taate dhagaa silkii teessanii tana jijjiiradhaati. Silkii takkitti silkii jabduu harka qabadha. Silkiin teessan akka chaarjiin fitan. Bakka feeta yoo jiraattan silkiin teessan akka chaarjiin fitan. Bakka feeta jiraadhu, bakka feeta irra jiraadhu. Silkiin tantee akka chaarjiin fitan. Silkiin teessan akka chaarjiin fitan. Mallaqa ji'a takkaa eessuma jiraadhu harkaan dhabe. Waan sirra gahu hin beektu. Waan sirra gahu hin beektu. Fiiddee bishaan ittiin bitatta. Waan sirra gahu hin beektu. Fiiddee karaa gubbaa baatee taaksii itti yaabbattee bakka akkanaa nageessi jettaani. Hanga ani ganaa bilbilee nama biroo bilbilee baankii sii buusisee achi sii buusisee achi geessi jedhee birrii gidduu kana hunda irra hadha yoo waan fedhe ta'e heloo yoo jetteetti hadha. Akkaawuntii kan kee irratti xaqsii jetti mallaqa. Si galee akkas. Birrii akkaawuntii biyyaatti ergadhatanii birrii biyyaa meebi diraama kuma takka harka keessaan dhabina. Uma barbaade yoo ta'e diraama kuma takka. Ufii kan keetii uf oolchuu dandeetta du'a biyya Arabaa. Du'a biyya Arabaa ufii kan keetii. Isinii galee akkasitti ufii keessanillee uf jajjabeessaa uf bira dhaabadha. Gaafa Arabni lafa fagoo siin deemte deemsa lafa sa'aatii 2 gaafa caala siin deemte. Araba kee. Haga bakka san irraa baatutti. Haga si deebiftutti. Yoo homa achi jirtu taate walii galiiniti afaan kan keetiin gaccadhisiite. Wallaahi angaafa goyeetiin dalagu. Namicha maraattu wayii irra. Rabbi nu buuse dallaalli fuudhee nu gurgurate. Namicha maraattu biiroo 3 sarratanyaa xalabate. Biiroo 3 sarratanya xalabate. Biiroo 3 sarratanya xalabate.